Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warroota amantii biraatiif maal qabuun jira jirtu bakka jirtanitti nageenya rabbii isin faana jiraatu annagaa kutti jaalata rabbii baga jiraatta isin jechuun barbaada. Akkasumas egaa namoonni haaraa taatan yookaanis immoo sabiskiraayib hin goone sabiskiraayib godhaa gara maatii kiyyaatti dabalamaa isin jechuun barbaada. Akkuma beekamu yuutuubiin kun kan gargaarsaati namoota humna hin qabne namoota fayyaa hin qabne waan nyaata waan dhugan hin qabne ittiin gargaara waan ta'eef sabiskiraayib godhaa isin jechuun barbaada. Egaa oduun koo guyyaa har'aa kan hin qabadhee dhufee waan baay'ee nama gaddisiisadha jechuudha. Sa'idoonii akkuma beekamu akkuma argitanii jirtu jechuudha. Yuutuuba saaraa irratti viidiyoo gadhiisanii turanii jechuudha. Iyyaasuudhaa fi ayyuu osoo isheen paaspoortii isheen baafachuu dadhee jennaan inni immoo sagalee iyyaasuudhaa qabeefi jechuudha. Akkuma dhageessan namoonni baay'een dhageessanii jirtu deemee jira jechuudha. Sa'idoonii karaa Yamanii karaa maaliitiin karaa baaraatiin deeme jechuudha. Ayyuu dhokadheetan deeme gadi baheen dhufaa jedheetanii miliqee deeme jedhe jechuudha. Dhageessanii jirtu hedduu tokko qalbii na nyaatte dhugaa rabbii sagalee dhageessise iyyaasuun boossee mankaraarte deemee jira jechuudha. Har'achi ga'ee ta'ee borachi ga'a ta'ee gaa hin beekamu rabbiin nagaanii isaa geessuu sababii isheettiidha kan inni kunoo baaraan deeme jechuudha. Hedduu tokko nama gaddisiisa dhugaa rabbii ishee dhokannaadhaanitu kunoo bishaaniin deeme jechuudha. Baay'ee ulfaata karaachi dhugaa utuu isheen tole jettee fi iyyamteettiif ta'eeti utuu isheen boo'uu baattee silaa kun hundaayyuu hin jiru. Rabbiin nagaan isaa galchuu rabbiin nagaan siyaa galchu jedhaanii du'aa godhaafi isiniin jechuun barbaada. Nagaan maatii isaa ijoollee isaatti rabbiin isaa deebisu. Isheedhaaf immoo rabbi jajjabina kennuun jedha kamaalan jedha dhugaa boossee mankaraartee duute isheen bari Saayidoo wajjin qixxeemachi geenya jetteetu paaspoortii baafachuudhaaf guyyaa silaa mana iyyaasuu dhaqxee iyyaasuu makaraa meeqaan kadhatteetu tole jedheef jechuudha. Iyyaasuun isheen silaa deemuuf turteeyyuu beektaa anaa nyaatu dhugaa qalbii nama isheenis gara nama nyaatti Sumayyaanis gara nama nyaatti maal godhu jireenyichi bulbulaa ta'e hedduu tokko nama aarsa jechuudha jireenyi isaanii dhugaa rabbii. Ayyuun asiin boosii ayyuun na fuudhee akka inni jaartii isaarraa yookaanis immoo ijoollee isaarraa adda ba'uun barbaadu ani garuu otuu nan bashannansiisinii otuu maaliin jedhini jettee inni jedheetan deebise jettee innis egaa bakka bashannanaatti geessee waa hundayyuu argisiiseetu amma gaa dhokateetu miliqee sokkee jechuudha malee yaada see fedha see guuteeraa fi waan isheen barbaaddu hundaayyuu guuteefi jira jechuudha. Kanattiyyuu dhiisee deeme jechuudha malee silaa dhiisee na deemu ture. Egaa maal godhare namni bultii lama qabu namni ilmaan qabu hedduu rakkisaadha hedduu ulfaata jechuudha. Kanaaf deemuunsaa hedduu tokko bareedaadha gaarii godhee garuu karaa bishaanii sana deemuutu hedduu nama yaaddessa dhugaa rabbi maali kunoo wanni faanii barii eenyuun maqaansaa Dajijiin faan sun amma karaa bishaanii sana deebuu dhiisanii achi biyyatti galanii taa'aa jiru miti. Dhugaa rabbii jaartii isaa achitti dhiise. Kanaaf Saayidoon deemuu balleesse dhugaa. Utuma Sumayyaa achii gadi fuudheera ta'e utuu Sumayyaa machii gadi galcheera ta'e walii galanii walii galteedhaanii Sumayyaa fudhatee Adaamaa sanatti galcheera ta'e bareedaa dhugaa maali achis Yamanii sanaas maal hojjetti yoo mana rifeensaa qabdi miti mana rifeensaa sanas Itoophiyaa keessaa galtee bareechitee banachuu dandeessi yuutuubii ishee hojjetti dhugaa waa ifaan hin jiran balleessanii dhugaa rabbii badii guddaa qaba Saayidoon achitti jeebu maal fudhachi dhugaa rabbii maannachi hojiinsaa viidiyoo dalagachuu ta'e yuutuubii hojjeta wati achi biiroo wayii keessan hojjetu maaliif Afrikaa wayii dirijjitii wayii hin qabu maa immoo lafa bitatee achi manatti mana jaarratee biyya ormaatti lafa bitatanii mana jaarrachuun hin jiraa. Garuu Dubaayiidha ammoo hin jiran odeessu kan beeku lafa mana fa'aa bitattee jaarrattanii Dubaayiidha. Achis akkasuma jiranatti fakkaata naa nyaatu haadha isaa dhugaa akkasitti deeme gaa rabbiin nagaa nageessu ayyuun keessan egaa boossee maraattee isheen ogaa kunoo naam washoo maaloo ayyina waamtee of biyyeen na nyaattee anaanii washoo جوال ايه اعطيه بابك ولي يكلمك من حرمه طيب gidduudhaan jaartiin na waamtee silkii jaarsatti geessiin aan jette namatu barbaade achumarraan gidduun kaameraa addaan dhaabee kotee achi immoo dhufee ani sila kushiinaa keessa taa'een viidiyoo waraabannaan natti dhufanii akkanitti waraabu dhabee olii gadi burjaajaa olee dhugaa rabbii akkanatti viidiyoo madeeqaa godhanii waraabu dhabee hojiidhaa fi
olii ganna fuudhu ammayyuu ganaa nyaata kennaafi jechuudha. Kuuwwan nyaatanii kuuwwan immoo ganaa nyaatu jechuudha. Ammasittiin ani immoo dhufee baxxaaniyaa koo jala shukuk achi gadi keessa gadi badeera dhugaa rabbi. Haadha gwaree hinkorroo nan gubadhe hinkorraa dhumanne barana nuuf ixuu deema dhugaa rabbi. Akkas egaa ayyuun keessanii hedduu tokko garaana nyaatte hedduu tokko na gaddisiiste dhugaa dubbachuu fi gaafa isheen akkasitti buusu qalbii nama nyaata jechuu isheen karoora baafattee kaayyoo karoorfattee paaspoortiidhaa fi paaspoortii guyyaa lama gidduutti paaspoortiin naa ba'uu qaba jetteeti kan isheen balaa buusaa turte jechuudha. Kunoo gidduutti kunoo mucaanii hin deeme jechuudha dhiise. Baay'ee ulfaata dhugaa dubbachuuf baay'ee ulfaata dubbiin jaalalaa kun rakkoodha nama jaallatee beekutu beeka waa'ee jaalala waan nama godhu waan gootuun qabdu. Wanti isheen yaadde hundumtiyyuu bishaanitti jalaa gannammee jechuudha dhugaa rabbii achi naqattee yaaddee turte biraayyuu hin hafu inni deebi'ee dhufe nan argu lammata natti hin deebi'u yoo nachi deeme natti deebisuu dhiisuu dandeessi Sumayyaani malee ana kan nachi deemuu dhowwee miti wajjinuma takka bashannanna jedhee tan dhowwee malee ani ijoollee isaa nan jaalladha ani ijoollee isaa jibbee miti kan inni dhowwee fi nan jaalladha utuu isaan addanii dhufanii bakka tokko jiraanneeyyuu mana tokkotti galleeyyuu ani nan jiraadha Sumayyaa wajjinii ani kan hin fedhu jaalala Saayidoof qofa ani kan hin fedhu Saayidoon fayyaa ta'uusaa qofa barbaada malee ani waan kan biraa irraan barbaadu jettee kan isheen viidiyoo guyyaa gadhiisanii argitanii jirtu mana isheetti yuutuuba irratti gadhiistee turte jechuudha viidiyoo. Kanaaf hedduu tokko qalbii nama cabsiti garaa nama nyaatti dhugaa rabbii wallaaltuudha sana biraani. Kunoo akkasitti burjaajuftee akkasitti olii gaddeemti kana dhugaa rabbiin jaarsa namaa dhiisaa jaarsa namaarraa deebi'aa jedhu. Otuun bashannansiisinii otuu garaan ishee gammadee guyyaa meeqa wajjin kofalteen taphatinitu biraa kutee jechuudha. Kunoo akka isheen biraan hafne hin beekanillee karaa baara kana deema. Hedduu tokko ulfaataa rabbiin nagaa nageessu isuma Sumayyaan attamititti mul'ata amma garuu Sumayyaatti qaxiiqutti gaa rabbii kee maalumaan nagaa maalumaan amma yookaan borii yookaan iftaan gidduu kana keessa nama dhufa gaa waanuma fedhe haa ta'u malee dhufuun isaan oolu gidduu kana keessa Sumayyaan hin kurkursiiti moo illolti moo reebdi moo hin taqabbalti guyyaa lama keessatti hin dhuftu taanaan of hin ajjeesan jenneere achumarraan kutee bar bishaaniin akkana laa dhugaa rabbii jaalala jechuun nama akkasiiti rabbiin nagaa nageessu ijoollee isaatti ayyuun illee rabbiin obsaa kennuu fi jajjabeessuu qabdu warri Itoophiyaa jirtan Iyyaasuu kanallee hin jaallatte natti fakkaata. Iyyaasuudha kan isheen ittiin mari'attu kan isheen iccitiisa itti mattu Iyyaasuudha. Iyyaasuu keenya bira nu dhaabbadhu nu jajjabeessi akka isheen obsitu isin jechuu barbaada sagalee isin ittiin baay'isu chaa'u jedhame. Galatoomaan laayikii gochuun moo hin dagattinaa isin jechuun barbaada yuutuubii kun akkuma beektan yuutuuba gargaarsaati waan ta'eef laayikii godhaan isin jedhee kanarra ani baxxaaniyaa koo keessa lixa tokkicha ooyifadheen kaa'ee baxxaaniyaa keessa lixaa isinillee dhugaa ofittiin qorrisiisina yeroo hojii hojjettanii iftan keessa babbadaatii ta'a malee qorra ofittiin naqinaa akka koo maalibboo hin qorra kaa'e maa inni nan du'aaree na waamtee nan du'e. Iyyaasuu fayyuufaatu Saayidoo faa walii galeetu ani dhugaadha se'een bo'aa fi oolee amma dhumarratti piraankii dheedan ani dhugaa seedaa jarri piraankiidha balaan buute.